ما رسوله وان بيته سلته وصو بيته درو جلنا انفلته والرئيسان بيني الرفسين سيارسا خسيناسا بيخو هدوسا فارسا خرالة باجة تستر جة تستان دي وان جين دقين يدبي مهاد مغان دي سيناسا دبسي قماء قميلا لي خجيب الرخاين انفقل جيه حالي هدونا هو تيكوفو لان دلبي دبسي في تأيدين دبلنا لبي جالالان ديهي ساصحابا سان قنو سيفي لان اسجيهز جيه وانا منو خمو دان ديهن اوني نمي هدو لغار رج اچيت لغار نسا جبدو دبسا دقيسي لغا بران لبدو وان جالتا مي فسان نما لغاتي جرو نسا قوتو نسا فرقاباتي سيناسا دبسي لغار كيك اندي اكار رقابيه بغان دي لمي هندي شريفم توم فدو ميچيرم ميرا انسان گره روگوندان ايرا لولبدر رتس اسا حيدوري اججا ورانا گوتچما توري دينتي سورا مري نمتلم بوني لبوساتيف جي تكاسيفين فوني. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته اشما اركفوني خوردوتو تفي كبجمتو تسني موتي جرجرتو نگاكي سني نگازرن تگلت ربي هردفتو تفي كبجمتو تكي حرجي تودا وان باي لبك يجابسي وان باي نت الاغام يجتودا دوباتو دفي يجتودا هردفتو تفي كبجمتو تكي يجتودا نمني كمي يو جتودا امان دي كريستانة اللي جرادو سلامت كمي تو جرادو جتودا كيسا يو جتودا اكا امان تي سلامت تي جتودا امان تي وفيسور تي جبي فاتون قداجا جتودا قداجا جتودا كان را تاري دمو جيشتودا نبي جي كيني صلى الله عليه وسلم جيشتودا حالا في أباكي تي أولدتي لبوتي تي أولدتو جالتو قبدا جيشتودا يو كان هنگولين إسلام ما كيسا يو باتا جيشتودا كان فو يو خندو جيشتودا أمانتي أوفي والي كباجي يو جرات بارباتي سارا جيشتودا جيزي خند جيشتودا جيزي خند daamti martije tuda kawaye amanta himbeene waroni jechuda waye amanta beku indubatani jechuda wara jechuda matan kulfi daima jechuda kawanta himbeene olbate jechuda gizeta kala mabicha wasonte gize bae jechuda eradide biani jechuda amantan islam ma jeka ma jechuda tanandure jechuda hanga masjidalle masjida digani jechu masjida digu jechu akka jechuudha uummanni islaamaa bakka itti salaatu dhabee jechuudha addaan bittinnaa'uudha jechuudha kaayyoon isaanii kanuma amma ammoo jechuudha amma bichaayyoo miti garuu jechuudha gizee ammaa hoyitii ammaa kana keessatti jechuudha namitti luqaatuun jechuudha kan nama yuu fakkaanni tuni jechuudha luqaatuun tuni waa'ee amantii islaamaa eessatti beeyitti haasofti jechuudha eessatti beeyitti haasofti jechuudha waan hin beekne tokko keessa hin galinaa jechuudha dura dursaati amantii keessan gadi bu'aati baradha amantii namaatiitti bu'uudhaan dura jechuudha waa'ee amantii ofiitu iyyuu kan hin beekne kan macaaf ofiitu jechuudha fuula lamaa sadii iyyuu dubbistee hin beekne namni jechuudha wangeela fuula lamaa sadii dubbisee beeku jechuudha ol bahee jechuudha amantii namaa hin jeeku amantii namaan arrabsu jechuudha. Amantiin illee jechuudha amantii kiristaanaa keessa turre waan ta'eef amantiin kiristaanaa jechuudha ol bahiitii amantaa namaa arrabsi hin jedhu jechuudha hin jedhu namni namaa arrabsu hin dhoofu jechuudha abaaramaadha inni iyyuu jechuudha kanaafuu iyyuu wanta amantiin isaaniitu ni jenye jechuudha ol bahanii hojjetu jechuudha nabiyyuu muhammad sallallahu alayhi wa sallam lubbuu teenya caalaa hiyootii teenya caalaa jaalannaa jechuudha kanaafuu iyyuu. Kanaafuu jechuudha warroonni karaa akkanaatiin deddeemtan kun osoo dhaabbatanii isinii wayyaa jechuudha maaliif uummanni islaamaa jechuudha jaroota kan ofirraa dhoguu dadhabeetii miti jechuudha ofirraa dhoguu yookiin immoo afaan qabsiisuu dadhabeetii miti jechuudha maaliif amantii ofiitiif jechuudha uummanni islaamaa lubbuu ofii dabarsee kennaa jechuudha kanaafuuyyuu osoo lash jettanii bareedadhaa jechuudha osoo lash jettanii. Lijjaarii jechuudha miila kaanii yeroo darbe jechuudha amantii ortodoksii arrabsee dammoo deebi'ee jechuudha dhiifamaayyuu gaafatee jechuudha dhiifamaayyuu gaafatee mana hidhaa galchanii jechuudha amantii islaamaa yoo gizee amantii islaamaa arrabfamu kana jechuudha daa'imti camlaaqaan gizee hunda ol baatee al baatu jechuudha kan waa'ee amantiitu iyyuu irraa hin beekne ma amantiin islaamaa fitiin argattu. Amantii islaamaa namni jechuudha itti bu'ee
jedhe jechuudha akkuma amantiin biraa yoo tuqqame jechuudha mana hidhaa galasan warroonni jechuudha amantii islaamaa tokko mana hidhaa maaliif galuu didan. Kun ingidi jechuudha beekamaadha. Kanaafuu jechuudha uummanni islaamaa waan barbaade jechuudha amrajaa irratti fudhatuu danda'a jechuudha dadhabaniitii miti geeruu jechuudha hin beektu waan taateef haasofti. Kanaafuu jechuudha warroonni akkana xaalxaal jettan kun of kabajaa jechuudha of kabajaa amantii keenyaa fi an jechuudha akka kiyyatti amantii kiyyaaf lubbuu kiyyaan dabarsee kennaa jechuudha. Kanaafuu amantii namaa hin tuttuqinaa jechuudha abbaaf waan fedhetti buluu mirga qaba jechuudha. Amantii islaamaa jechuun miliyoona meeqa oli namoota miliyoona meeqa olitu hordofaa jechuudha. Kanaafuu amantii islaamaatti hin bu'inaa nabiyyii rabbiitti irraa goraa jechuudha waa'ee nabiyyii rabbii hin beeytanii jechuudha osoo beeytanii ittiin buutanii tureechu hin xuuxanii tureechu jechuudha waan hin beeynee fi albaatanii jechuudha. Dura deemtee amantii keessanuu sirna siraataan baradhaa gaafa amantii keessan barattan waa'ee amantii namaa haasoftanii jechuudha. Amantii keessanuu uummata islaamaatti isin barsiisaa jiraa jechuudha ustaas faraafaa ustaas awwalfaa jechuudha isaantu isin barsiisaa jiraa jechuudha. Kanaafuu dursati amantii baradha amantii eega barattee boodatti dhuftee jechuudha waa'ee amantii islaamaa haasoftaa jechuudha. Kana hoon jedhummoo warroota hunda osoo hin ta'in jechuudha warroota akkana bacabbacu tana jechuudha walii gaddeemtee odeessitu tanaaf hin jedhee jechuudha. Naa of kabajaa jechuudha abbaatu of jalatti qabaa waan barii kibirii jechuudha. Kanaafuu of kabajaa jechuu barbaade tananii arraba keessan kana dhiisaa jechuudha. Miqantani waan ta'eef miqantani illee walalaa koo nabiyyee raahmataa nutaasistan barchaatu uummataa simtuu caalee nabiyyoota hunda kana fidan mirga rabbii guddaa walalaa koo nabiyyee raahmataa nutaasistan barchaatu uummataa situ caalee nabiyyoota hunda kan nuuf hidhan mirga rabbii guddaa. Muhammad yaa Muhammad.